Shuf shuf. Jedhi gaa ee ajaa'ila kana. Shuf barreessaadha. Salaama jedhi ka. Assalamualaikum Warahmatullaahi. warahmatullahi wabarakatuh. Ani sin jaaladhaa jedhi. Oromoo jaalatta? Eh, Ha? eh, Oromoon jaalatta? Hagam takka jaalatta? Eh? Kanatti. Dubbadhu kamaa saalfatte akka wayita kaaniitti hin dubbattu mucattiin tuni. Eh? Sanyii sanyii abbaa jifaar. Isin jaaladha jedhiin? Isin jaaladha jedhi. Isin jaaladha. Mee faatihaa qarai, mee faatihaa qarai. Alhamdulillah, mee faatihaa qarai. Yalla bismillahir rahmanir rahim jedhi gammada. Qarai kaa? Bismillahirrahmanirrahim. Aywa. Ha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. أيوة. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amiin. Qooyi ani kasiin jedhu. Ha? Ati asitti dhalattee akkamitti afaan Oromoo baratte? Afaan Oromoon beektaa? Arabii fi afaan Oromoo. Ha, Arabii fi afaan Oromoo. Eh, maal goota afaan Arabii fi afaan Oromoo? Nannaasa. Naan haasoyta? ايوه بس انا انا اتكلم في العربي. Afaan Oromoo, afaan Oromoo. Afaan Oromoo nannaasa. Ani immoo waan haasa'u beeka. Ati waan haasoytuun beektaa? Eeyyee. Ishi. Ani yoo haasan haasa'e jala Jedhi. Ijoollee Oromoo na barsiise. Jedhi. Ijoollee Oromoo na barsiise kan Naan barsiise galateeffadha. Nan galateeffadha. Eenyu si barsiise afaan Oromoo fa'aa eenyu si barsiise? Maamaa baabaa. Mama baaba. Abbee maqaan eenyuun? Ha? Abbee maqaan eenyuun? Baabaa maqaan isaa eenyu? Baabaan koo Abdul Karim. Baabaa kee maqaan Abdul Kariimi? Eh, Itti Maasha bayyaata. Allah, maasha Allah. Hunda jirti. Eh, Itti bayyaata. Abdul Karim. Abdul Karim himi kaa mee hagam takka beekti? Abdul Karim Nasir Nasriya Abad Abadur Alfafa Sana Gido Digga Boro Arga Nugus Sayo Gabbar. Billaahi mee haga mucattiin tun laakkootte namni laakka'u jira. Abbaa haga abbaa isirraa kaaftee asit dhalachuu wajjin haga abba torbaa moo akkas laakkootte namni beeku jira mee haga isi shuf laayikii sii kennan ati gobaziidha. Anti fannaanaa siin jedhan ishee. Ati intala abbaa jifaarii miti? Galatoomaa. Eh? Eh. Eh? Eessati? Oromiyaa keessaa eessati? Eh? Nasri? Eh, Oromiyaa keessaa eessa? Abbaan kee eessa Jimmaa? Jimma. Eh? Jimma. Jimmaa hoo eessa? Sigimoo jedhi ka? Sigimo. Sigimoodha? Eh, Maasha Allah tabaarakallah. Ati amma uf duratti Abiyyiin beeyta? Abiyyiin beeyta? Kottu kottu hin sodaatini. Abiyyiin beeyta? eh, Abiyyi immoo eh, Abiyyi beeka. Abiyyiin hin beeyta? Eh, Ishi. Ani yoo Abiyyi beeke nan jaaladha. Mwah. Ko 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 irra deebii namni sin agarre. Abiyyiin hin beeyta? Eh, Ishi. ani nan jaaladha Abiyyi. Mwah. Hin dhungatta? Jawaariinis. Eh, Ishi xayu jawaariin hoo beeyta? Jawaariin. Jawwaari Eh. lama. Eh. Maasha Allah marayyuun beeyta? Eh, Abiyyiin jawaariin lammaa maraan beeyta? eh, Eenyuun irra jaalatta? Lammaadha moo jawaari moo abiyyi moo kam irra jaalattame? Abiyyi Eh. Jawwaar Eh. lama. Qajeelatti kam jaalatta? Qajeelatti. Hunda jiraayu. Hunda jaraayyuu Xiqqishu waliin dabarsitu hin dabar. Marra Eh, uf duratti amma ati yoo guddatte heerumuu feetamoo nama akkam jaalattame dhiirsa jaarsa akkamitti heerumuu barbaadda? Yoo heerume Doktoratti heeruma. Mee yoo heerumte doktoratti heeruma. Doktoratti heerumta? Way rakkate kaaka akka kiyyaa kun xayyib namni doktoreetii hin qabne yoo akkam ta'e booda? Eh? Nasri? Eh? Eh, Nama akkamitti heerumuu barbaadda? Taale dheeraadha moo gabaabaadha moo furdaadha moo bareedaadha moo fokkataa ka akkamme? Eh? Bareedaa isa bareedaa. Isa bareedaadha? Eh, Ay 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 carraa warra fokkataa ka carraa warra fokkataa rabbitu nu godhe. Kunoo shamarri osoo reefu ijoollee waggaa afurii shanii illee dhiira bareedaa jaaladhaa jedhaa jirti. Carraa keessanii ka nama fokkataan jaalattu? Doktorallee yoo ta'e moo? Ee. Bareedaa? Eeyyee. Bareedaa jechaan mee siif nama akkamii? Nama bareedaa jettee ati ilaaltu nama akkamii? Na, nama nama bareedaa nama nama miskiina tokko jaaladha. Nama bareedaa nama miskiina jaalattaa? Ee. Ajaa'iba! Walitti hin qabamu gaa bareedaa fi miskiinni. Miskiina wayita nama akkam nama harka hin qabne nama miila hin qabne moo? Lama. Nama diinii qabu. Nama diinii qabu jaaladha. Nama diinii qabu. Ka akka kiyyaa jecha na dhungadhu mee na dhungadhu na dhungadhu. Aa kottu kottu kottu. Ani eessa ani eessa ana biyyi kiyya eessa ana beektaa? Biyya Ani maqaan kiyya eenyuun nana maqaan kiyya eenyuun? Maqaa? Maqaan kiyya eenyuun nana? Sheek Saad Aliyyi. Sheek Saad Aliyyi. Tayyib ishii biyyi kiyya hoo eessa? Oromiyaa keessa ani eessa mee? Jimma moo Baale moo Arsiidha Arsiidha moo eessa ani beektaa? Oromiyaadha. Oromiyaadha. Jabaadhu ishii. Ishi. Of duratti maal ta'uu barbaadda amma ati barattee gaafa jettee qaraatee jettee maal ta'uu barbaadda? Waan seenan barbaada kan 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 inni jee anis guddattee. Atis guddattee? Bishooftuu dhaqaa. Okkoon ati guddattee Bishooftuu dhaqxaa? Bishooftuu dhaqxee maal goota ishee? Bishooftuu dhaqxee maal goota? Kun asuu bakka bashannanaa jira. Manni ati keessa galtu kun bootaa bashannanaa qabaa asitti taphattaa. Bishooftuu maal goota? Bishooftuu dhaqxee maal goota gaafa guddatte? Gaafa guddatte Bishooftuu dhaqee taphadde biyyatti galee bishaan daakee achumaan immoo as dhufee as taa'a. Oromoo jaalattaa mee Oromoo dhungadhu mee takkitti isin jaaladha de. Allah mee mucattii tana likeiin kennitaniifi sanyii Abbaa Jifaar. Sanyii mootii. Ati sanyii mootiiti miti? Nasri sanyii mootiiti miti ati? Tayyib ati amma gaafa guddattee jechaadha gaafa guddattee Bishooftuu gaafa dhaqxe ati gaafas nama guddaadha bakka bar dulloomtee haadha ijoollee taata waan taateef gaafas taphni sirraan tolu amma malee. Amma kan bishaan kana jaaladhu irra. Akka tayyib waan siin jedhu Oromiyaa galuun barbaaddaa? Nan hin barbaadu. Hin barbaadda. Nan barbaadu. Biyya keenya Oromiyaan barbaadda. Oromiyaa galuu maaliif hin barbaanne? Oromiyaa maaliif galuu hin barbaanne? Oromiyaa galuu barbaadda moo asuma biyya Arabaa kana taa'uu barbaadda? Asuma biyya Arabaa kana ta'e Oromiyaa eegee biyya Arabaa taa'a. Allah. Ziyaarama dhaqxee deebite malee achi taa'uu hin barbaaddu? Maaliif Oromiyaan bareedduudha, daa'imatu jira, Oromiyaan biyya jiituudha. Oromiyaatti galla. Laal namtichi tokko maal jedha beektaa? Wayita nu duraan xixiqqoo wayita nu qaraanu jechaadha. يا بلادي يا بلادي أنت عندي أجمل البلدان أكسر بيته لك في كل فؤاد كل حب ووداد يا أوروميا أنت عندي أجمل البلدان فيك أشجار بهية فيك أثمار شهية يا أوروميا أنت عندي أجمل البلدان. Akkas jedha. Shuuf namni biyya ofii beeku biyyi tiyya magariituudha, biyya muka garagaraa qabdu, biyya aanan qabdu. Amma aanan horii takkaa dhugdee beektaati? Aanan beektaa? Laban ka bigaalaa malee ka horii hin beektu mitiire. Sa'a beektaa? Sa'a. Sa'a beeka. Aannan maali dhugdati? Aannan sa'a. Eessa? Aannan sa'a dhuga bigaalaa keessaa fudhadhe. Gaala keessaa fudhattee dhugde? Ee. Maashaallah tabaarakallah. Rabbi rabbi si haa guddisuu, aamin jedhe. Aamin. Aamin jedhe, rabbi si haa guddisuu. Aamin. Rabbi bakkaan si haa gayuu. Aamin. Jaarsa bareeda rabbi si haa hiruu. Aamin. Jaarsa bareeda rabbi si haa hiruu. Aamin. Ka ati jaalattu. Aamin. Aamin jedhe ka. Aamin. Ka inni si jaalatu. Aamin. Rabbi si haa hiruu. Aamin. Eh? Jara sana sin jaalladha du'aa. Isin jaaladhaa inni Oromoon wal jaaladhaa dhimmi Oromoon teena tun yeroo hedduu walin walin jaalattu beeyte. Shuf Oromoon tokko. شوفي شوفي يا نسري. Oromoo yeroo hedduu waliin jaalattu, wal jibbiti, biyyummaa fa'aan xiqqishu wal qoodu jira. Maal jettaan mee kanaan ammati? Amma waan Oromoon tokko. Oromoon tokkotti Oromoon tokko, Oromoon tokkuma, Oromoon tokkuma. Ishi Oro Kan qabsoo injifannoo itti qabe itti lole hin jaaladhu. Oromoodha. Oromoodha. Qeerroo Oromoottu qeerroo Oromoottu qabsoo tana asiin ga'e miti. Tokkummaa sirbi, tokkummaa sirbi. Kanaafuu tokkummaa sirbime beekta? Tokkummaa. Tokkummaa, tokkummaa. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Laala billaahi, mucattiin daa'imni tuni biyya kana keessatti dhalattee ka ijoollee saba isiitii waliin agarree tokkummaa isinii faarsisi, tokko tahaa. Akkasuma Rabbiillee "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا" jedha. Namni yoo tokko taheetiniin jedhe galma gaha jechaadha. Daa'ima waan takka hin beekne ta abbaaf haadha ofii wajjin jiraattu, tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa dhime, tokkummaa, tokkummaa, yaa ilmaan Oromoo tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa jechaan maal jechuudha? Tokkummaa. Jechuun Nu tokko. Nu tokko. Wajjaan hin baanu. Wajjin hin baanu. Wal jaalannaa jechuudha miti? Wal jaalannaa, walitti hin baanu. Yoo jaalannes walitti baana. Ati amma nama Oromoo jibbuun maal jettaan mee? Nama Oromoo jibbuun maal jettaan? Ani yoo Oromoo jiraadde kan barbaadu biyya jaalatamaa, biyya bareedaa tokko jaaladha. Biyya bareedaa tokko jaalatta. Ee. Ayiwaa. Kanaafuu ati Oromoon jaalatta jecha. Nama Oromoo tuqeme, osoo namni Oromoo dhahe, osoo namni Oromoo tuqee ajjeese, ati maal goota? Ani jalaaf akkadda nan baqadda. Nan rukute. Na rukuta, na rukuta. Ati Yoo qawwee natti fudhate Yoo qawwee- harkaan fuudhee baala buusa qawwee. Ama goobas goobas goobas, nama qawwee si fudhate harkaa buutee baala keessa buuftaa? Ee. Goobas zubaalaa buuftaa? Ee. Maashaallah, maashaallah. Nama qawwee sitti fudhate, nama qawwee Oromootti fudhatee tiniin jedhellee qabdee tiniin harkaa darbite jecha. Ee. Kanaafuu ati jayna jecha. Ati Ee. ati goota jecha. Ee. Mee- Goota. Goota dhime? Ee, goota, goota. Ani goota jedhe. Ani goota. Oromoon goota jedhe. Oromoon goota. Ishi Oromoon tokkummaa jabeessaa jedhe. Oromoon tokkummaa jabeessa. Oromoon wal jaaladhaa jedhin. Oromoon wal jaaladha. Waliin jibbinaa jedhin. Waliin jibbinaa. Waliin tuffatinaa jedhin. Waliin tuffitinaa. Beekaa keessan kabajaa jedhin. Bikka keessan hin kabajinaa. Kabaja. Kabajaa jedha. Kabajaa. Kabajaa, wallaalaa keessan gorfadhaa jedhin. Wallaalaa keessan gorfadhaa. Ol baatanii waliin saaxilinaa. Ol baatanii waliin saaxilinaa. Eh? Ol baatanii waliin saaxilinaa. Dhungadhumme isin jaaladha jedhin. Isin jaaladha. Waan biraa waan jettuun qabda? Halkan gaarii, nagaan bulaa. Mee waan bira Halkan laala gaarii. haga salaaman jedhiniin akkanatti, osoo namni akkanatti namni 300 ho'i si ilaalaa jiru akkamitti nagaatti jetta? Mee maal jettaan? Mee waan akkanaa kana shuuf achi dhaabadhu, mee bootaa akkana bareeddu tana, eh? Yaa Nasri, Eh. bootaa akkana bareeddu tana laal, amma bakka ati dhaabattu kana, ta akkanaa tana namni ijaarachuuf maal ta'uu qaba? Eenyu si ijaare kana, bakka bishaanii kana? Eh? Eenyu si ijaare bakka bishaanii kana? Bakka bishaanii waan ijaarre Eh. kan barbaadu Eh? laazima babaatu naaf ijaare, baabaan kun nan jaaladha. Umma. Baabaa keen jaalattaa? Ee, nan jaaladha. Hagamta akka jaalatama sitti achi qabu? Asi dhungattu. Wayi takki deem, dhungadhu takkitti baabaa. Baabaa dhungadhu, deemi. Deem, baabaa dhungadhu, takkitti dhaqi. Dhungadhu, deemi. Deem, dhungadhu takkitti baabaa. Baabaa, baabaa, baabaa dhungadhu ammallee takkitti ma qofa moo? Dhungadhu. Kottu, kottu, kottu. Obboleessa qabdaa tam as dhaabadhu, obboleessa qabdaa? Ee, obboleessa qaba. Obboleessan qabdaa? Yoo obboleessa qabaate ani waan jiraatu obboleessa koo jaaladha. Kottu, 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 kottu. Akkana si asuma dhaabadhu. Obboleessa kee hagamta akka jaalattame? Yoom dhalate obboleessi kee? Obboleessi kiyya yoo dhalate beektaa, gizee guddate yoo dhalates akka Akkana miti, yoo dhalate mushkilaa qaba. Laazima laazima Kootu dhalatuu hin qabu. Sin dhaga'u. Yaa, Faisal Kootu yoom kootu. dhalate Faisal? Faisal yoom dhalate obboleessi kee xiqqaan? Inni yoom dhalate beektaa? Amma ji'a jaagootti dhalataa dhalataa gizee gud gizee ji'a ji'a jaa fiixate. Ilkaan baafataa. Ilkaan baafataa, hin guddataa. Hin guddataa. Ati amma amman jaalattaa mitiiree amma mana ah? Ee, na jaaladha. Hagamta akka jaalatta? Kan kan jaaladhu. Maamaa moo baabaa irra jaalatta? Baba, mama, Faisal jaaladha. Laa laa, maamaa moo baabaa irra jaalattati? Baba, Faisal qofa. Maamaan Yoo maamaan na rukutte, baba koo bira akka. Ah, yoo maamaan si rukutte hin jaalattu? Eh, Tayyib, yoo baabaan si rukutte yoo eenyuun bira dhayxa? Faisal bira akka. Faisal bira dhayxa? Eywaa, bakka tayyib hin taane kakala. Faisal xiqqaadha, homaan beeku, maal gootare? Nyaata illee siin kennu, dhugaatii siin kennu. Ha? Mami, naa kenna maa? Walla? Eh, naa kenna gaafa guddate. Gaafa guddate moo? Eh, Ati gaafa guddate uffata koo naa bitaa, naa bitaa, caammaa koo naa bitaa. Uffata keellee isa sii miicaa? Ati Eh, amma gaafa barbaadde, gaafa guddatte jecha eh, sarraatanyaa kaddaamaa mana keessatti godhattamoo ufii jaarsa keetii waa dalayda? Yoo baabaan kobeere waa wajjadde butuusi ruuzii ruuzii uwwise baabaatti kennaa. Baabaa keetii kennite. Eh, Maashaallah. nama hundayyuutti kennaa. Tayyib, nama qarqaarta, nama miskiina, nama beela'ifaan kennitaaf moo hin ariita gaafa guddatte? Gaafa guddadde nama miskiina, nama nama beela'u sana itti kennee nyaate nyaatee fixaafa. Maashaallah, maashaallah. Wallahi afaan qajeelan baratte. Mee billaahi, mee ijoolleen biyya kanatti dhalate, namni gariin nama biyya Arabaa kanatti ijoollee dhalate, biyyattiin tuni abbaanis iqaamaa qabaa, haatis iqaamaa qabdi. Afaan akkanatti haasofti jechaadha. Kanama uummata Oromootiinuu waliin agarre, ijoollee Oromootiin kan waliin agarre. Gariin ijoollee ofii asitti argatee ijoollee waggaa 15, waggaa 16 geette, "Nama أقدر أتكلم" jetti, yani haasa'uu hin danda'u jetti beeyte. Akkasi beeytanii, namni sabboonummaa jechaan afaan ofii barsiisuu, akkanatti daa'imman akkanaaf burtukaana tana sanyii Abbaa Jifaar. Ati sanyii Abbaa Jifaarii miti? Eeyyee. Eeyyee. Afaan barsiisuun ijoollee akka isin sabboonummaan guddattu taasisa jechaadha. Kanaaf baay'ee tokko isin jaaladhaa. Ilaalaal, baay'ee tokko isin jaaladhaa, baay'ee tokko isin kabajaa jedhii ofumaan itti haasawee. Mee hagamta akka shuuf nama 400 wayis ilaalu jira, shuuf maal jettaan mee kan Uummata Oromoo jedhi. Ah? Jirtuu uummata Oromoo dubbisi. Jirtu uummata Oromoo. Jedhi ka. Isin jaaladha. Waan isin galateeffadha. Kan barbaade yoo isin jaaladhe, isin galateeffadhe, bareedduu ta'e isin isinitti isinitti Barbaada. Mwah jenna. Kanaafuu tokko tahaa jedhin ishee, ammallee tokkummaa dhimme. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Akkasii miti? Eh, Eh? Tokko ta'uun barbaachisaadha. Tokko ta'uun barbaachisaadha. Tokko ta'uun gaariidha. Tokko ta'uun gaariidha. Tokko ta'uun galmaan nama gayaa. Tokko ta'uun galmaan nama gahaa. Yoo barbaade barumsa koo baradhaa, quraana koo nan qaraa. Barumsa hagam takka barachuu feeta amma? Doktora ta'uu feeta moo maal ta'uu feeta? Barumsa baradhee doktora ta'uu fedha. Doktora ta'uu feeta? Eh, Tayyib, doktora eega taate yoo maal goota san booda, maal dalayta? Ah, yoo doktora ta'e, yoo mucaan dhukkubsate na ilaala. Na ilaala. Doktora yoo taate, yoo mucaan dhukkubsate ilaalta? Eh, Mashallah. qaama isaa ilaala. Qaama isaa ilaalta. Eh, Yoo inni sirriin jiraatin hoo, yoo inni maraattuu faa ta'e akkam goota? Kana laa maraatuun ta'inii gadi ciisii jedha. Maraattuun ta'inii gadi ciise taani? Eh, ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، أنت فنانة، أنت رائعة، أنت رائعة، ها؟ Eh, Ati bareedduudhaa miti? Eh. Eh? Ati bareeddu moo fokkattu? Qur'aanan Qur'aanan nan qara nan jaalladha Qur'aana. Qur'aana jaalatta? Eh. Qul a'uuzu beekta? قل أعوذ برب الناس آه. ملك الناس إيه. إله الناس آه. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. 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 Rabbi guddate. Rabbi guddate. Mee ati laal kaate amma atiin daa'imni tun quraana akkana qaraati. Nama guddaa dargaggeessa. Eh? Ka waggaa 30 25 qul a'uuzuun haga ati qaraatu kanan qaraane jira maal jetta mee ati kanaan maal jettaan nama waa barachuu hin barbaanne maal jettaan mee? Karaa Nan qara. karaa jedhi. Qaraa jedhi. Qara. Waa baradhaadhiin. Waa baradhaa jira. تعلم يا فتى والجهل عار ولا يرضى به إلا حمار من فاته العلم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. من فاته العلم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. Namni wayta dargaggummaa waan baratiin wayta ijoollummaa isaa akka nama du'eetti sujuuda irratti godhaadhaan daa'ima akkanatti waa barsiisuun barbaachisaadha. Kanaaf العلم في الصغر كالنقش على الحجر jedhan barumsi wayta ijoollummaa baratan akka nama dhagarratti barreesseetii jedhan nama keessaa hin badu jecha. Akkasii miti? Ee akkasii. Akkasuma akkasii miti? Ee akkasii. Akkasii. Dhaamsa biraa qabda amma waan dubbattu waan biraa qabdaa fixatte? Ee fixadheera. طيب afaan Oromoo kana akkamiin baratte? Qajeelatti amma haasawuu dandeetta? Ee naaf ta'uu danda'a. Ishi. Bas yoo asee asee quraana koo koo qaree barumsa koo baradhee achuma biyya fuutii galee biyya suutii keessa taa'e achuma qaba bishooftu dhaqee daakee as dhuunfalame. Bishooftuu dhaqxee biyya Su'uudii deebite. Maa biyya Su'uudii dhiiftee hin galtu bakka? Maal goota biyya ambaa keessatti akkanatti namni kun dalagee mataan dhukkubee arabni mallaqa namaan kennitu hin galtu ofirra. Walla maallaqa eengadda naa kennite jennaani Eenyu sii kenne? fudhadhee gale. Eenyu sii kenne mallaqa? Araba arabatu naa kenne. Meeqa sii kennite? Tokko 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 fi liqii tokko liqii liqii tokko. Riyaala takkaa fi riyaala lama? Ee lila lila tokko kan yeroo lila lama barbaada. Maal bitatte ree xayyib booda maal bitatte? Hiikaktee asirratti uffata bitadha. Xayyib ana amma yoo sii kenne hoo? Ana yoo sii kenne amma na jaalatta moo na jaalatta? Nan jaaladha. Yoo sii kenne moo? Ee Birrii meeqa sii kenne? Kottu kottu. Birri 5, birri 6, birri 7, birri 5, birri 11, 12, 3, 3, 4. Mee lakkoofsa lakkaa'uu beekta lakkoofsa Oromiffaa tokko lama jedhame beekta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8, 9. 9, 10. Gobas. Si dhungadha moo na dhungattam? Amma naan dhungadha. Anatti dhungata? Eessi dhungadhu? Eessi dhungadhu? Eessi dhungadhu? Asimoo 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 eessi dhungadhu? Kana kana qofa. Kana qofa? Asoo yoo si dhungadha sitee tana yoo si dhungadhe hoo? Laa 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 mucattiin daa'imtu shaa hidhii keessa na dhungatin itti dhooggaadha. As as asi jecha as hin ta'u gobas gobas. Khalaas salaama jedhiin khalaas amma hin deemna hin salaanna waan taateef hin salaattaa miti ati? Ani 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 manatti salaata. Manatti salaataa? Maa masjidan dhayxu? Masjida nafu ani durba. Ani ani dhiira miti durba. Durbi masjidan dhayxu? Ee. Wallahi banaana mucattiin tun maashaallah aleeki maashaallah aleeki rabbi si haa guddisu. Aamin. Galmaan rabbi si haa ga'u. Aamin. Aamin jedhi. Aamin. Dubartii masjidan dhayxu eda? Ee. Ishi manatti salaatta jechaadha. Ee manatti salaate quraana qaree bas ma baba maamaani jawwaala naa bituu diddee feselii fi anaaf. Babaan naa biti jennaan ani hin danda'u birrii hin qabu jedhe miskiina babaan koo. Babaan koo miskiina birrii hin qabu yoo. Baabaan kee khalaas yoo jawwaala siin bitin miskiina? Ee Ati yoo jawwaala maal goota? Jawwaala yoo sii bitan ati amma xiqqoodha. Maal goota jawwaala yoo sii bitan maal laalta? Feesbuukii Yuutuubii. Yuutuubii ilaala. Eegas achirraa waa baratta qur'aana faa. Quraan quraana jawwaala keessa ilaala. Yoo barbaade baabaan koo waan itti deemamu ijaabis naaf haa bitu. Ijaaballeen uffattaa? Ee. Gaafa guddatte hoo? Ee. Mashallah aleek. Xayi amma dubartii Oromoo shuuf akka waan araadinnaatti ilaaltee biyyaa baatee surree godhattee harma badhee baaftee akkasitti deemtu fa'a maal jettaa mi'ate? Atiin daa'imni tullaan amma gaafa guddadhe hijaaba godhadhee deema jetta. Mee Hijaaba godhatee deeme kaabaa eekee kaabaa kaabaa keessa bishaan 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 dhugee zamzama dhugee yoo dhukkubsate zamzama dhuga. Yoo dhukkubsatte zamzama dhugde. Ee. Zamzamni suni dawaadha. Wallahi mucattiin ta ajaa'ibaati. Mashallah aleek. Mashallah Dawwaadha. aleek. Dawwaadha. Dawaadha jechaa zamzamni. Ee gaafa tokko ani dhukkubsadee jira beektaa. Ishi. Affaazarratti hidhanii anna koo hiikanii. Ishi. Achumaan ijaabi ijaabi inka bulla jismii koo fayyaa jira kana qofa malee. Mashallah. Egasii fayyitee? Akkasii zamzama dhugee janna fayyee manatti deebi'e. Nagaatti tarte. Xayi amma bakka reefi sallaa waan guddoo dubbatte ati amma beetee daa'imummaa kee ta'uu wajjin sammuun aqliin rabbi sii kenne baay'ee guddoodha beekta. Ati baay'een intala ulfaattuudha sabboontu Oromooti. Akkasuma akkasii Allah inshallah. Sawwaan taate dubartiin mee hijaaba dubartiin uffanne maal jettaan? Laazima uffachuu qabdi. Laazima uffachuu qabdu maamaan koo inni uffataa jirti. Maamaan teen uffatti? Ee Mashallah. ijaabii ijaabii hidhatti. Xayi dubartii hijaabiin godhan laa amma dubartii akka kee kana surree godhattu jiru. Ta akkana dubartii guddoo Kun hin ta'u. guddoo surree godhattee deemtu maal jettaan? Kun hin ta'u. Kun hin ta'u. Kun hin ta'u. Aadaa musliimaa miti. Bis ah? Aadaa musliimaa miti. Aadaa musliimaa miti. Kun laazima bustaana uffatanii laazima shurraaba uffatanii ijaabii uffatanii deemtu malee jenna. Akkanatti surreen hin deeminaa jettaan. Ee surrees akkanaan hin deeminaa. Eegas jaarsi isin hin fuudhuu jedhin. Ee jaarsi isin fuudhuu. Lazi kun yoo surree hidhatame jaarsi. Yoo heerumuu barbaaddan maal jettaan? Yoo heerumuu barbaaddan Yoo heerumuu barbaaddan. Hijaaba godhadhaa. Ijaaba godhadhaa malee malee surree surree sanaan hin deebinaa. Akkasi muuzii qola hin qabne namni waan hin nyaanneef dubartii hijaaba hin qabne namni hin fuudhuu jedhiin ishii amma sitti aarti dubartiin takka takka yoo takkana jette. Obboleettii kiyya dhiifama naa godhaa uummata Oromoo. Obboleetti kiyya dhiifama naa godhaa Oromoo kiyya. Yoo balleesse dhiifama naa godhaa jedhiin. Yoo balleesse dhiifama naa godhaa. Oromoon isin jaaladhaa jedhiin. Oromoo isin jaaladhaa. Keessattuu ijoollee abbaa Jifaar ijoollee biyya abbaa kootiitiif haadha kootiiti isin jaaladhaa jedhiin. Biyya abbaa Jifaar biyya abbaa kooti biyya haadha kooti jaaladhaa. Abbaa Jifaar eenyuun ni beektan? Abbaa Jifaar dhageettee takka abbaan Jifaar eenyuun? Abbaa Jifaar ispoortii hojjeta. Abbaa Jifaar ispoortii hojjeta? Ee. Abbaa Jifaar namticha dheeraa meetira lamaa wayii tokko dheeraa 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 tokko duraan mootii Jimmaa ture. Dhageette? Amma achi akkasitti qabadhu. Ishee gaafa Oromiyaa galteetiin hin jette ni agarta waan taate. Dhageette? Kanaaf mootummaa Itoophiyaati Abiyyiin maal jettaan mee Abiyyiin maal jettaan? Abiyyi. Abiyyi. Abiyyiin maal jettaan? Jajjabaadhu Oromoo tokko godhi. Abiyyiin si jaaladhaa. Oromoo. Oromoo tokko jira. Laazima. Deebii uummanni Oromoo si gaafate deebisuufii qabdaa jedheen. Magaalaa Finfinnee kan Oromoo godhi. Jedhi mee akkas. Magaalaa Finfinnee. Kan Oromoo taasisa. Kan Oromoo Kan Oromootiin murteessaa. Dhiise taasisa. Kan Oromoo murteessaa. Abiyyiin deebii Oromoo deebisiifii jedhin yookaan ansi jibba jedhin yookaan ansi jibbaa yoo ati deebii Oromoon deebisin jedhin. Yoo ati deebii Oromoo fidde. Hin deebisin? Hin deebisin. Ani si Isin jibbaa. Ani si jibbaa. Yoo deebifte sin jibbuu. Hin dhageettanii miti? Abiyyiin deebii Oromoo yoo ka deebiftu taate si jaaladha yookaan sin jaaladhu, Amaara jalan fiigini jedhi. Amaara jala fiigaan jiru boo. Muslima jala fiigaa jira boo. Kana jedhi, mucattii waan jettu dhageettanii? Abiyyi Amaara jala fiigaan jiru, Muslima jala fiigaa jira. Qoy qoy, Amaaran beektaati maa? Ee, Amaara beeka. Amaarri badduu moo gaariidha? Badduu miti. Badduu. Badduu miti. Badduudha. Aja, aja, aja. Aja, aja. Mootiin hin qabdu. Mootii hin qabduuni? La mokaaram hin qabdu. Mukkii hin qabdu jettu mucattiin, Amaarri sammuu hin qabdu jedhaati, maashaallah. Sammuu hin qabdu. Sammuu hin qabdu Amaarri? Ee. Marra. Ee. Tigree Tigree bareedduu? Nama bukkee sana maaliif rukutte? Ilaala, billaahi, shuf, haasawuu dadhabdi malee yaadni isiin qabdu yaada ajaa'ibaati, beeytanii? Maashaallah aleeki, maashaallah aleeki. Tacaala, tacaala, sawi Tigree buusa. Amaara bareedduudha. Tigree moo Amaara bareedu? Lachuu. Tigiree lachuun lachuun jaaladdu. Lachuun jaalattu? Ee. Amaaras Tigrees hin jaalattu? Ee, Amaaras Tigireen jaaladdu. Sammuu hin qabdu. Sammuu hin qabdu? Ee. Kunoo caqasa ta daa'imni biyya keessa hin jirre, Amaaraa fi Tigreen sammuu hin qabdu, ummata nama miidhu, ummata dhugaan dubbannee ka isiin jettu. Ummanni hayyoonni, ummanni Oromoo uf dura kaahee nu ceesisaa jedheen ammootu jara jala fiide, fincaaniif ammootu sagaraa jaraa irraa dhiiti jecha jara gammachiisu halkanii guyyaa hojjette. Kanaafuu Oromoo garuu hin jaalatta. Oromoon jaalatami? Oromoo hin jibbu, hin jibbu, hin jibbu. Abadan hin jibbite Oromoo. Ee, Oromoo nan jaaladha. Yoo Tigireenii fi Yoo Tigree fi maal? Amaaraan yoo rukute Oromoo nama miskiina, yoo Oromoon jiraate yoo sin rukute owwadduu qabaa, hin rukutina, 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 eega owwee fuure Amaaraa Amaaraatti gaxxal godhe ajjeesa. Ajjeefti, hin dhageettanii miti? Maashaallah, maashaallah, wallaahi waan nama ajabsiisaati daa'ima tana jecha, dhageettanii? Akkana godhee ajjeesa. Nama Oromoo tuqe, Amaara haa ta'u, Tigree haa ta'u, qawwee harkaa fuudhee isa ajjeesaa jetti, akkasii miti? Ee. Shuf, biyyatti hin dhalanne bara, asitti dhalatte jecha, asitti dhalatte hadhaa biyya keessa jiru quba qabdi daa'imni iyyuu jecha, kan namni xiqqaa fi guddaan mallaqaan bitamee saba ufii jala gara galeetiniin saba ufii gurguratee wal xiqqeessee biyyaan ammootu wal qoodu. Daa'ima akkanaa tanaaf ammootu nuti warri Rabbiin ammootu umrii isaa achi oofee beekumsa isaa kenneetiniin jedhe, ijoollee daa'ima lafaa dhuftu tanaaf muuxannoo tahuu qaba. Ijoollee daa'ima lafaa dhuftu tana akka isin sabboontuu taate eenyummaa ofii beeyteetiniin guddattu irratti hojjechuu qaba malee biyyaa wal qoodee kan Arsii Wallagga jibbee kan Wallaggaa Jimma jibbuun sirrii miti. Inshaallah tokko taha jedhin. Tokko ta'a. Tokkummaadhi nama takkitti kalaasin cufaan. Tokkummaa. Tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Sagalee bareechisee dhiiran kadi. Tokkummaa, tokkummaa, yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Kalaas, kanaafuu tokko taha jedhiini, isin jaaladhaa jedhiini, salaama jedhiin. Kala isin jaaladhaa, nagaa keessa naa turaa jedhiin. Isin jaalladhama, salaama, nagasaa. Wal jaaladhaa. Wal jaaladhaa. Walin jibbinaa. Walin jibbinaa. Ha? Walin jibbinaa. Waan biraa hoo? Dhumate? Ee. Eh? Ee, uumateedha. Yaada muraada keessan Rabbi isinii haa ga'u, du'aa godhiif. Yaada umurii keessan Rabbi siyaasin. Kan waan beekne Rabbi waa haa barsiisu. Kan waa hin beekne Rabbi na isinii haa barsiisu. Balaa halkanii Rabbi isinirraa haa qabu, balaa guyyaa Rabbi isinirraa haa qabu jedhi. Balaa halkanii Rabbi siyaasni haa qabu, balaa guyyaa Rabbi siyaasni haa qabu. Akkas bakka jajjabaadhuutii ulfaadhuu, bakka gahi. Ati intala Oromoo, intala sabboontuudha, intala biyya ormaatti dhalatte saba keetiif quuqama qabdu. Wallaahi waan isin haasofte waan guddaa bara. Namni gariin doktor